Kenni itti sitti naasaa sagalee ishee qaba waan isheen jette. Maaltu si iyyisiisa? Suuta jee. Namiti rai wal kabajna. Wal kabajna. Carraa naa kenni itti sitti naasaa sagalee ishee qaba waan isheen jette. Maaltu si iyyisiisa? Suuta jee miciyyoon aseen. Na iyyisiisaan jiru kaleessayyuu si taaree jechuun mataan. Waan feete aaruu miti mataan galabbaxami yoo naa jette. መናደድ አይደለም ለምን አትገለበጭም? ለኔ ስትይ ምን አገባኝ እኔ እሱ miciyyoon haa seentu dubbii kana miciyyoon haa dubbattu. Maallaqa ummas ni finna jechuu qarshii meeqa ummatti akka kannitees ummas finne ummaa wajji waa hunda walitti isin aggaacanee dubbanne jechuu hin loliin haqni yoo haqa keete hin loliin jechuu maaltu nama lolchisa? ቀስ ብለሽ እያወራሽ ነው፣ ቀስ ብዬ ነው የማወራው። Dhumatte hay kootu seeni አሱ በእናትሽ አሳንቲ ሆሴን። በተረጋጋ መንፈስ አውሩ። ቀስ ብላችሁ ዛራም ቀስ ብለሽ እኔ እኮ እሷ ነች የምትጮኸው። Suuta ummas ni fida ገና። አንቺም ቀስ ብለሽ አውሪ። Wanta amaanaa fi ummaa fidnee ummaa wajjin dubbanna jechuudha. Si galee kareessitti aaree sun dhimma kiyyaaf keetiidha. Uummatarra wanti hin jiru jechuudha. Kuni dhimma hawaasaati miti. Dhimma dhuunfaa kiyyaatii fi keeti kan walitti aaree jechuudha. Kalees minaaman akkana maqaa nama balleessuuf hin fiigin jechuudha. Kaleessa dhimma kiyyaa fi keeti jechuudha kan walii aarree sun darbee jira. Asirratti akka waan namni iyyee nama tokko hamaa godhee gaarii ta'uu hin barbaadin haadha koo. Hai. Kaleessa dhimma kiyyaaf keeti sun darbee jirallee. በጣም ነው የሚገርመው። አሳንቲ ሆሴን ጋበናች ሆሴኒቲ dubbadhu bareeddu yookiin record gabbaa isaan takka takkatti. Qarshii meeqa akka itti galchi itti ergite kootu dubbadhu asaantii. የት አለች? አሳንቲን ለማን ታስገባት? እያስገባሁት ነው። ለምን ትግባና ታወራ። ቆይ ቆይ nin kannaaf carraa asaantiin haadhuftu jeeti bar. Dhimma biraatiif biraa walitti naqee bar isinii galee faamilii as biratti asaantiin maaliif hin seenne yookiin record baasu asaantii. Seeni. Oi dhaggeeffadhu. Maayikii isarraa si naasofna carraa naa kenniti naasofna. Okay? Akkuma si dhaggeeffadha na dhaggeeffadhu. Wanti dhaggeeffadhu dhimma anaa fi ati walitti dubbanne dhimma dhuunfaa. Ayyee isa dhiisi. Isa dhiisi. Ayyee isa dhiisi. Akkamitti asaantiin jedhu. Dhaggeeffadhu akka illaa dhaggeeffadhu as biratti dhaggeeffadhu. Akkaawuntii ituun ittiin kenninii akkaawuntii ishee itti ergitee naan jette. Mitiire? Akkas miti kana jette. Record jira bar record. Asaantiidhaanii maalin jedheeni akkaawuntii naaf ergitii gaafa naa ergitu sittan himaa jennaan ayi sirratti gashee ati dabarsiifii jette kunoo haqafa dubbattu. Okay, yoo sobellee Amma asirratti sana rabbiif jennaan maallaqa kan armee sanaas nan ergaa 10,000 dhaggeeffadhu kaash. Kan armee sanaas 10,000 nan ergaa 20,000 immoo kan maayikiitii naan jette. Ayyee jedhee halkan walakkaa nagee rasiitiin jechuudha. Gaafa kanaa na dhaggeeffachaa jirtaa maayikii? Dhaggeeffachaa hin jiru Zaara. Namitti rai wal kabajna. Inni akka illaa dhaggeeffadhu as biratti dhaggeeffadhu. Akkaawuntii ituun ittiin kenninii akkaawuntii ishee itti ergitee naan jette. Mitiire? Akkas miti kana jette. Record jira bar record. Asaantiidhaanii maalin jedheeni akkaawuntii naaf ergitii gaafa naa ergitu sittan himaa jennaan ayi sirratti gashee ati dabarsiifii jette. Kunoo haqafa dubbattu. Okay, yoo sobellee Amma asirratti sana rabbiif jennaan maallaqa kan armee sanaas nan ergaa 10,000 dhaggeeffadhu kaash. Kan armee sanaas 10,000 nan ergaa 20,000 immoo kan maayikiitii naan jette. Ayyee jedhee halkan walakkaa nagee rasiitiin jechuudha. Gaafa kanaa na dhaggeeffachaa jirtaa maayikii? Dhaggeeffachaa hin jiru Zaara. Halkan walakkaa ga'ee 30,000 na bira ga'e. Achi booda 10,000 kan maazarii, 20,000 kan maayikii. Uffata aadaa isayyuu immoo anatu siin haasa'e mitiire, kennaa sii kenna siin jettee, nama akkasiitii siin ol baruu barbaaddee jedheeyyuu guruupiyyuu walitti hidhee mitiire. Sirrii. Isa booda uffata aadaa xolobattee jennaan, isheen iyyuu waan xiqqaa xolobattee jette. Jennaan uffata aadaa xolobattee. Uffanni aadaa meeqaa jennaan, sagalee kan keeyyuu fuudhee isheetti ergee, kan ishee immoo fuudhee sitti erge. Mitiire? Ee bar, amma dhaggeeffadhu, kuni dhimdhaan ammas biratti. Dhaggeeffadhu gaa, dhaggeeffadhu sagalee. Wannaan si Anaaf isheen kan haasofnedha bara. Ishi gashiin ishi baqa. Ee amma Gashiin maayikii. Waan isiin anaaf goote uummarratti galchuun kun sirrii miti. Record jira suni. Isheetu jedhee bar, record ana bira jira bar rubbu. Dinqisiifattee, sabboonummaa kiyya dinqisiifattee waan naaf gooteedha sun. Sunii fi kun waan wal addaati jechuudha. Record jira sanii miti wanti naan si gaafachuu jiru. Isiin isin jirti, recordiin isin baa jechuudha. Kan naan si gaafatu jiru, amaanaa nuti sitti kanninee, asaantiin sitti kannitee, maallaqa guyyaa san maallaqa kiraa ummaadhaaf. Ayyee, maallaqa sana hojjedhuuti dhaggeeffadhu, hin hojjedha maallaqa sana, haqa haqa barbaada, sii galee. Dhaggeeffadhu, maallaqa 16,000 gashite, asaantii gashi. 16,000 kan waggaa tokko 2,000n, 2,500n baay'isi. Kan waggaa tokko meeqa dhufa? Abdi, Abdi, አንተ አብዲ፣ ደምር ደምር፣ ብሩን ደምርና ስማ። ደምር። እሺ። በ2,500 የአመት ስንት ነው? Receipt አለ፣ እሷ ያላከችው 16,000 ብር account ላይ dhaggeeffadhu, as biratti dhaggeeffadhu. Akkaawuntii ituun itti Callisin jeen guys, waggaa meeqa dubartiin irra guddaan boochu maaliif ni beektanii? Callisin jeen guys, waggaa meeqa nuti amma kabajaa keenyaa dhufanii dubbanne ofirraa dhaggeeffadha. Dubartiin amma iyyitan kun maaliif akka iyyitan ni beektan? Dubartiin kabajaa isii eeggattee heerumtee fi dubartiin kabajaan bikka itti darbitee jalaa badee har'a yaadattee booyaa jirti jechuudha. So kana jechuun immoo yoo rakkoon jiraate gabbaa himadha, sharaa Oromoon isiniif dhaabuu dandeessi. Anilleen akka nama kabajaa qabu tokkotti sharaa isiniif dhaabuu danda'a. ጥሎሽ ልጥልላችሁ እችላለሁ። የኔ እናት፣ ምንም የሚያስጨው የሚያናድ ነገር የለም። Sigalee abbaa caalaniin beekuu hedde, obboleettii koo, sammuu kan kee mana yaalaa dhaqxee yaalamuun sirra jiraata. Sigalee yaalamuun sirra jiraata jechuudha. Of yaaluu qabda deemi. Bara namni kabajaa qabu akkamii kabajaa qabaa, namni kun qabaachuu qabaa. Tuffatamee jechuun so akkamitti garuu qabaa dhabaachuun kan kee immoo akka gootummaatti haasa'u jechuudha. Haasa'uun qabdu bar, dhokachuu qabda malee, haadhoo koo. Wallahi haasa'uu hin qabdan, dhokachuu qabdan. Angisiin commentii keessanii viidiyoo dila sana hunda argu. Namni dilli kuni, oh my goodness, na jechisiise jechuudha. Singalee dubartoonni immoo waan kana haasa'uun warra kabajaa isaanii eeggatan osoo ta'an warra hin eegganne, warri eeggatan immaas haasa'uu miti, waan isaan galchine keessa hin seenan. Duraanuu waan isaan hin galchine keessa seenuu baatu of kabajanii of qunxuxanii jiraatan waan ta'eef jechuudha. Isinii galeemi? Innaa gawwaani abbaa manaa koo osoo hin ta'in isin gawwaan kan si caala naatu beekaa jettuuf jechuudha. Si caala anaatu beekeettee ka iyyutuuf gawwaan si malee nuti miti. Wallahi qaama namarraa nama gabbee haasa'utu gawwaa. Miila namarraa nama gabbee haasa'utu gawwaa. Malee abbaan waan dinqisiifate dubbachuun gawwummaa miti, obboleessoo. Si galee miti, gawwummaa miti kun። የራሱ መብት አለ። ሰው የራሱን ደስ ያለውን ነገር መናገር የራሱ መብት አለው። የራሱ እያረረበት የሰው ያማስላል ጂ አማሪ ጊዜ makmaaku jechuu isin galee irra hedduu an callisuu yaadeen ture, dubbachuu hin barbaanne ture, ግን waan dubbadhu beetani akka gootummaa gisee ilaaltaniiti goota akka goota dubartiin irra guddaan.